Malakkan bareeda joo aadaan warra boore baguma guyyaarraa ijaawwal agarree fuulliif uffannaan keessan dachee kana ibsa nyaanni yoo dhibeyyuu simannaaf jaalalli keessan qofti nama quubsa aadaan warra Gujii aadaan saba Oromoo akka dansaa ta'e kunoo faranjiinoo har'a dhufee ragaa ba'e. Wanta arra addaatutu bulee gurraacha'a cabbiin ganama arganuu guyyaa bishaan ta'a. Saatii tokkotti waqtii tokkotti tarkaanfiin qaari'ee guyyaan galgalaa'ee galgallis waari'ee hawwiin qaqqabamne kan qilleensaan qixxee aduun lixxe baatee isheen baates lixxee allaattiin daggalaa raammoo liqimsitee fatteef raachi waccee fardis imimsitee inni kaan galma ga'ee kaan galma saanqatee inni kaan duroomee inni kaan rakkatee inni inni dhaabatee inni kufee akkuma bara darbee barri deebee dhufe akkuma bara darbee birraan deebee dhufe. Nus adeemsa dheeraa dheengaddaa jalqabnee miidhagina birraa qilleensa qulqulluu urgaa xurii hin qabne warra Gujii booree wajjin urgeeffanna jennee Adaamaadhaa kaanee Moojoodhaan dabarree Qooqaa Maqiif Baatuu Bulbulaarraan tarree Arsii Nageellee fi Shaashamanneen gorree magaalaaf baadiyyaa Bacaa qaxxaamurree foddaan karaa laalaa deemnee aga dandeenyu dachee miidhagduu kana gaafa booree geenyu. Waaqni ardaa, waaqni abbaa, kamee bokkoo, waaqni Gujii gurraachaati nuuf dhaga'i. Dhageettu nu owwaad, gadii gaditti nu wanqaad, olii olitti nu wanqaad, kadallalamaanii achumatti nu wanqaad. Bariin nagaya, barri nagaya, biyyi keenya nagaya, ka fuudhu nagaya, ka heerumtu nagaya, sa'a namni nagaya, baagalti nagaya, kontoo madaarimuun nagaya, ka barsiisu ka baratu nagaya. Ijoollee keenya isinillee aadaa keenya guddifna jettanii guguddadhaa. Arrabni hamaan qorti daalattiin isinirraa gortu nagee. Jedhan warri Gujii warra dachee isaanii irratti sirni gadaa margee dur oduun dhagaa galata rabbiyaata warra dhufeen argeen dhugeeffadhe isan dur tilmaama koo laalaa warri shakkii qabdan karaan asfaaltii dhafeetan kottaa laalaa. Gujiin argaa ijaatti maal akka fakkaattu keessa ishee bakkee ishee isa eebbaan guutuu biyya aduun ifaa qilleensis qabbanaa. Bonaaf gannan qabu waqtiin hunduu akkana Gujii magartuu dachee Oromoo biyya jilaaf muudaa Gujii biyya seenaa Gujii biyya aadaa biyya wal dhageettu biyya wal kabaju biyya hundee gadaa. Inni addunyaan odeessu sirni bultoo nagaa kan dimookiraasii Ameerikaas miti Awurooppaas miti jalqabni isaa asii yoo feetan fudhadhaa yoo barbaadan dhiisaa. Malee kun dhugaadha dimookiraasii addunyaaf asii jalqabni isaa. Gujiin safuu sodaata seeraaf heera caalaa duudhaadhaan of qabee eenyummaa isaan bulaa dachee Gujii keessa immoo abbaan gadaa sadii harka isaa keessa jira aangoo waaqaa gadii warra aaganamaatti uraagaa fi hokkuu Gujii biyya siiqee Gujii biyya bokkuu. Dirree mi'ee bokkoo bakka wal dhageettii bakka seera tumaa. Dirree mi'ee bokkoo bakka wal dhageettii bakka seera tumaa. Gujiin hin uumamne waaqatu lafa kaa'e yoo jedhan dhuguma. Afaan gogaan dubbannu ragaa qabna eessaa dhugaa inaalamne baay'eetu jira Gujii keessaa bineensa daggalaa horii kotte duudaa Gujii biyya warqee Gujii biyya albuudaa. Ciincaa ciincessuu malee galata waaqatti Gujiin maal faadhabde Gujiin maal waakkatti kennaa uumaa rabbii kan abbaa kan haadhaa Gujii warqee ta'uu isa addunyaan beekuuf shaakkisoon ragaadha. Bitaaf mirgaadhaanis ta'u gamanaa fi gamni waa'ee warqee Gujii dubbatu namni nikeelii koopperii dhagaa gatii qaalii. Wanti Gujiin hin qabne jira yoo jiraate maal? Gujii biyya garbuu feetan biyya bunaa biyya dachee yabbuu feetan kan bosonaa shaakala aaraa miti aadaa isaati duruu
Gujiin muka gaaddisaa qottoodhaan immuru garaa saarraa qaba bosonaaf jaalala kaanoo silaa kaanii awwaala nama du'eerra muka dhaabee gala.